Bismillah, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, obboleeyyan, barnoonni agartee hedduu nama barbaachisa ilma namaa jechuudha. Ilmi namaa tokko jechuudha waan walirra beeku yoo waliif qoode akka malee barnoota dabalachaa deema. Ati hangam takka yeroo TikTok seente, akkasuma Facebooka seente, social media hunda gizee seente maal laalta? Barnoota laalta moo maal yaa'anii laalta? Gaaffiidha kun. Inni lammaffaadha. Barnootni ifaadha. Namni waa baratee fi waa hin baratin tokko miti. Barnoota teknoolojii tahee barnoota hundaa'u jechuudha. Keessattuu barnoota fayyaadha. Barnoota fayyaadha, obboleeyyan, woomaan ifii xiyyaatti fayyadame jechuudha. Woomaan ifii xiyyaatti fayyadame guyyaa guyyaadhaan yoo inshaa Allah fedhii rabbiitiin rabbiin naaf haa laaffisu, torbaan irra illee taatu viidiyoo tokko isin biraan hin gaha. Akkasumas waa'ee barnoota moobaayilaa takka takka waan ifii xiyyaa beeku isin biraan hin gaha. Isinoo maal godhuu qabdan? Ilmi namaa tokko gizee waa dalagu sa'aa fudhatee, daqiiqaa fudhatee, akkasumas yeroo isaa qaalii kana fudhatee itti fayyadama. Namuu ni beeka jechuudha. Saniifuu yeroo ammaa tana faa keessattuu jechuudha ilmi namaa barnoota qaba, waa hedduu ta'e isa busy gootuu qaba. Saniifuu san hunda jechuudha. San hunda obsee viidiyoo kana gad lakkisa. Viidiyoo kana wal jajjabeessuun takka haa jiraattu. Bakka dogoggoraatis wal gorfachuun, akkasumas yaada qabdu, yaada gartee mee kana caalaa hoo maaltuutu gartee jiraa, mee waan akkana akkanaatiin fedhaa, waan inni hin beeku jechuudha isiniif hin hima. Taniin hin beekne immoo inshaallah diktoorota gaafadhe isiniif hin hima jechuudha. Akkasuma warra irraa barachuu jirullee gaafadhe. Obboleeyyan, namni qaama keessan jechuudha ifirraa buusuu feetan, akkasuma qaama bareedaa dhukkuba adda addaa irraa bilisa ta'uu feetan, viidiyoon ammaan akkuma viidiyoo irratti agaraa jirtan kana. Gaa barnoonni guyyaa har'aan tana kana fakkaata. Obboleeyyan, barnoota kaanillee akkaan isin biraan gahu maal godhuu qabdan? YouTube Qanxoo Shaw Jaw subscribe godhaa, nu jajjabeessaa. Ammallee maal yaa'anii hin laalinaa obboleeyyan, keessattuu jechuudha. Yeroo ammaan tanaa maal yaa'anii malee namni barnoota tokko nama biraan gahu hin jiru. Akkasuma qulqullina tokko nama biraan gahu hin jiru. Irra guddaan keenya maal yaa'anii dabarsina, maal yaa'anii laalla jechuudha. Maaliif annaaf hin galu? Keessattuu amma namni YouTube akkasuma Facebooka dhiisee jira, TikTok irra galee jira. Akka ifi hin daganneen isin hin jedhamu. Kanatti aansuudhaan akkuma isin laalaa gartan, viidiyoo irra laalaa jirtan kanatti, kunoo khiyaara haala kanaan cirannee, zanjabiilis akkanatti irraa tolchinee, bareechinee cirree, akkumaan an viidiyoo irratti isin agarsiisaa jiru kana achiin booda ni daayitan jechuudha. Eega daakame hoo obboleeyyan? Eega makiinatti daayitaniin booda akkuma argaa jirtan kunilleen kisbaraadha. Kisbara. Dhiifama, badoonis badoonis inshaallah badoonis gaa akka malee qaama namarraa buusuudhaan akkasuma dawaadha. Dawaadha, namuu ni beeka jechuudha. Keessattuu warri biyya arabaa jiru nyaanni kanaan godhama. Inumaa Oromoon akka biraa fixxee qamaatillee akka jimaa bakka buufattee isa kana qamaatii jechuudha. Inumaa akka jimaatti keessatti qabataniiti gizee wal bira dhaqanillee wal bira dhaqanii. Wanti kun akka malee dawaadha. Namallee ni mirqaansa, akkuma jimaati. Kaleefillee akka malee bareedaadha. Namuu ni beeka jechuudha. Kunoo akka isin amma viidiyoo irratti ilaalaa jirtan kana miirtanii chiin booda itti fayyadamtan, waznii qaama keenyaa akka malatti wanni kun namarraa hir'isa. Ammallee inni kun hundi dawaa mataa isaa qaba. Zanjamiilis dawaa mataa isaa qaba. Kisbaraanis, badoonis dawaa mataa isaa qaba. Dhiifama. Kunoo haala kanaan itti galaw gootan, burcuqqoo takka ganamuu itti fayyadamtanii jechuudha. Waa hedduuf dawaadha. Kalee keenyaaf dawaadha. Vaayitaaminaaf gaariidha. فقدان الوزن أثناء النوم. سيعتقد أصدقاؤك أنك خضعت لعملية شفط الدهون. لا تشرب كثيرا من هذا العصير لأنك ستفقد الكثير من الوزن. علي أن أعطي كل ملابس خزانتي. لم أكن أتوقع أبدا أن أفقد الكثير من الوزن بثلاثة مكونات فقط الذين أنا متأكد أنك تملكهم في المنزل: البقدونس، الزنجبيل، والخيار. Fedhii بالنسبة Rabbiitiin لهذه الوصفة isiniif hin waraaba. سنستخدم نصف خيار مع Barnoota itti تقشير aanu لتعزيز walitti فوائده. deebinu. Assalaamu سوف alaikum نقطعها إلى قطع صغيرة. warahmatullaahi wabarakaatuh. الخيار يساعدك على فقدان الوزن، كما يقلل من مستوى السكر والضغط الدموي في الدم. ينصح به لعلاج